Asin durega kopi kenya walhabaru Oromia 11 as magala finfinian Oromiara artistota mangudota warren filmi hojjetani akasmas jalata maguda argatan kana malesimmo barestota garagara afferuti si wajinin turti tasun kenya ni adatam ammas ittifufa kesmota addada mutanno gari akasmasimmo jalata mamutabra qaban hoji sanitin namota bay ebrat fudata margatan gara fulduratti dhiyeessuun keenya itti fufa Oromia 11 daawwadhaa warreen karaa televizyiiniitiin daawwachuu barbaaddan as jala argattu.